Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Obbolinkiya jaalatamuuf kabajamoo fuula miidiyaa addunyaa irratti argamtan akkam nagee fayyaadha. Nageenyi kiyyaa bakka jirtanitti isin haa qaqqabu isiniin jecha har'a waan adda ta'e aappii ajaa'ibaa tokko isiniif qabadee dhufe. Aappiin kun maali jettaniitis akka hin yaaddofne ammuma gabaabduu kanatti isin argisiisa. Keessattuu amma guyyaa har'aatiif akka Itoophiyaatti warroottan WhatsAppiin, Facebookiin nuuf hin hojjetu jettanii rakkachaa jirtan Yuutuubii fi Imo qofaan nu hojjeta. Facebook fi WhatsApp minaamin kun nuuf hin hojjetu warreen jettaniif aappii adda ta'e aappii bareedaa yeroo ammaatti yoo gabbuufattan daqiiqaa kana keessatti akka isiniif hojjetu isinii qabadee dhufee jira. Fagoo miti aappiinis kunoo pilaastooruma keessan kana keessaa gabbuufattanii pilaastoorii kan inni argitanii achuma keessaa buufattanii aappiin maal jedha kunoo isuma jalqaba dhufu kana VPN jedha. VPN isa jalqaba bara 2020 takka irra barreessaa jiru. Faastii ilaalle haalaan speedii qaba. Aappii akkaan bareedaa ta'ee jira. Aappii kana ammumatti buufadhaatii hoggaa buufattan keessa gasseentanii ooppiin ani buufadheen jira. Ooppiin jedha. Kanarratti kun beeksisa xiqqoo Itoophiyaa beeksisi kun adda dabrooti. Hoggaa buufattan asiin akkanatti irraa deebitu. Kana asiin irraa deebita. Ani ilaal raayit bakka amma raayit godhee jiru tan argitan. Amma bakkaan ani irra kanarratti mallattoo tokkotu jira. Raayit jedha. Bakka odiitii jalqaba sanarratti naan dagadde Yuunaayitid Isteet irra kaa'attaniiti. Bakka jalaa kanarratti bakka nama zeeroo raayitii jiru kanarratti mallattoo akka chaarjii hoggaa guutuu silkiin saniitu irra jira. Bakka sana hoggaa cuqaastan gubbaa kanarra qolfii tokko isinii ol baaseeti lakkoofsa tokkos lakkaa'a hojjechuu eegala jechuudha. Gubbaa kana gassaageen isinitti argisiisa. Kunoo akkuma argamu gubbaa kanarratti iddoo kanarratti ni mul'ata. Kunoo lakkoofsisaa jira. Inni kun hojjechuusaa nutti argisiisa. Asumaan akka gabbuufattan dhaamsa isiniif dhaamna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.